ijaarsa Itoophiyaa keessatti hapheetee Oromoon walitti qabuunsaa jechaan lafaan duwwaa osoo hin taane dhiigaan kan mirkanaa'e. Egaa akkuma beekamu rooleeta addunyaa kan ta'an Dr. Abiy Ahmed ministeera keenya iddoo kana haasaa OBN wajjin taasisaa turan keessaa keessumaa xiyyeeffannoon guddaan kan akka biyyaattis kan yaada kaasaa turan keessaa keessumaa Oromoo jechuun Itoophiyaadha, Itoophiyaa jechuun Oromoodha. Kun immoo maal ibsaa tokkummaan akka biyyaatti sabaaf sablammoonni wal kabajanii wal danda'anii akka jiraatanitti fi kana keessatti immoo Oromoon gahee guddaa akka inni qabuu fi saba bal'aa waan ta'eef waa'ee dhimma biyyoolessummaa waa'ee dhimma siyaasaa dinagdee eenyuun ol ta'utu hin ta'in eenyu gadisitu hin ta'in mirga isaanii kabachiifatanii jiraachuu akka danda'an Itoophiyaan immoo jechuun harka walakkaa ol Oromoo saba Oromoo akka ta'etti kan ibsaa turanii kana keessaa immoo gara fuulduraatti uummanni keenya uummata Itoophiyaa wal danda'ee waliin jiraatee tokkummaasaa waliin ibsee utuu waliin qoodiin tokko ta'ee kan deemee biyya kana ijaaruudhaaf gahee guddaa akka inni qabu waan ibsaa turan keessaa waan tokko hubachuu danda'eera. Biyyi kun tokkummaadhaan jaalalaan sabaaf sablammiinii fi sabaaf sablammiin tokkummaadhaan jaalalaan nageenya waaressaa buusuu irratti akkasiin hundooftee akkasiin jirtu kanan irraa hubadhe ta'a. Kanni muummichi ministeera keenya kaasan yaada bilchaataa yaada biyya kana ijaaruu danda'u yaada tokkummaa amantiillee ta'e tokkummaa sabaallee ta'e biyya kana ittiin ijaaruudhaan tokkummaadhaan qabatee kan ittiin adeemu akka ta'e kanan irraa hubadhe jechuu koon barbaada. Akka dargaggoo tokkotti ministeera turtii addaa OBN wajjin taasisaniin keessattuu dhimma nageenyaan wal qabate mootummaan kutannoo nageenyaaf akka qabu kan agarsiisedha. Ministeera keenya yaadni isaan kaasan yaada fudhatamaa kan qabu kan ta'uuf kun barbaachisaadha kan jedhu ilaalcha guddaa gara fuuldureetti sabaa sabootaan wal qabsiisee yaadni isaan kaasan akka fudhatama qabutti qabaa jechuudha.